Homa barbaaddan itti barreessaa. Homa barbaaddan dhaqa jala sanii barreessaa mee. Waa takka hin beektu. Yellen bar timirtii. Barumsi hin jiru. Barumsa kuulii baadhachuudha. Barumsa barandaa buluudha. Argitanii? Barumsa barandaa buluu, barumsa kuulii baadhachuudha. Barumsa haadhaa waliin barandaa irra deemaniitiin dhayachuudha. Barumsa shilingii shilingiin haadhaa waliin barandaa irra deemanii gudeedamuudha. Barumsa kanaan ala barumsa biraa hin qabdu. Barumsa kanaan ala. Miti an kaayiroo daaraa tana keessa dhufeeti miti jechuudha. Miti kaayiroo daaraa tana keessa dhufee miti koyeeti biyya dhiiraaf dhalaan itti daladdu jechuun koyeeti jechuun biyya dhiiraaf dhalaan itti daladdu. Biyya amma kaayiroo keessatti biyya dhiirri dubartiin daladdee dhiirri teessuu miti jechuudha. Biyya dhiiraa dhalaan itti daladdu keessattuu iyyuu amma na kireeffadhee takkaa hin teenne jechuudha. Mana kireeffadhee taa'uu hin danda'a ture. Takka minda ji'a takka yoo hojjedhee jedhe akka barbaadetti jechuudha zana jedhee jiraachuu danda'a. Takkaa jechuudha eessattuu namni kashalabbinnati nani mo'ana yaa kashalabbitti barandaa bultuu jechuudha. Intala haadha waliin barandaa bultu. Akkoo tanteetitti himi jechuudha haatee galabbaxi jechuudha rabbi qarbii qarbii haatee galche sanin rabbi si haa galchu. Jamir haatetu iyyuu duutee awwaalamtee jirti qarbii yoo tana reeffasii allaattiin saree nyaatte sareen karaa gubbaa nyaattee jirti. Yoo tana haatetuyyuu karaa gubbatti sareen nyaattee jirti. Maaltu awwaalee jira sila? Eessa isii beekanii isii awwaalan? Intala intala haadha isii eessaa beekanii si ammoo eessaa si beekan? Yoo tana si'iyyuu tasi dhalteeyyuu karaa gubbatti sareen nyaattee jirti. Tasi'iyyuu tasi dhalteeyyuu sareen karaa gubbaa nyaattee jirti. Intala reeffa haadha sareen karaa gubbaa nyaatte saree ta ofii bakka bultu hin beekne jechuudha. Jasba. Gaafa si bari taaribaan jechuudha. Daaraan 88 hudduu keessa yaa'ee si dhufeetiin jedhe baraan xiyyaaraan bashannanaatiin bar misaaf qursii kiyya nyaataa dhufee bar. Kanaanuu isin caalaan. Kanumaanuu wanni biraa achi hillim jedhee hafee kanaanuu isin caalaan. Laal doolaara 3000 akkana gadi kanfaladheetiin zana jedhaa dhufe jechuudha. Zana jedhaa jechuudha. Qucee kiyya dhiibee jechuudha. Gamaa gamana qucee kan konnaffa'ee zana jedhee jechuudha. Qucee kiyya dhiibaatiin dhufe. Gaafa isin taaribaan jechuudha daaraan hudduu keessa isin yaa'aa isin dhuftan jechuudha. Zana jedhee dhufe qucee kiyya dhiibee jechuudha. Kanumaanuu isin caale wanni biraa hafee jechuudha. Haadha faaxee immaa kashalabbinatiidhaan, haadha faaxee shaarmuxinnatiidhaan, haadha faaxee shiishaadhaan, haadha faaxee caatiidhaan, haadha faaxee immoo barandaa namaa bultiidhaan never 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 waan waan akkas akkasii san never habiibti never. Haadha faaxee dhiirri luka ol qabdee haadha faaxee ebelu akkas godhee haadha faaxee ebelu akkas ta'e gaafa barandaa namaa paantii namaa miiccaa mana namaa bulte san dhiirri namaa dhiirri dhiirri biyya kanaa kanatti paantii isaa miiccaa turte kan sitti hin fayyadamne jira habiibti tiyya maqaa isaanii siif hin dha'u malee maqaa isaanii siif hin waamu waamu malee. Kan biyya kanaa deemeef kan biyya kana jiru. Namni gaafa ati paantii kaayiroo keessatti jechuudha. Warri ati mana isaanii hin miicine warri ati kushiinaa isaanii hin bulle hin jiru. Warroonni sunniin tokkichi sitti hin fayyadamne hin jiru jechuudha. Tokkichi sitti hin fayyadamne hin jiru. Tokkichi sitti hin fayyadamne hin jiru jechuudha. Hundi isaa warra sitti fayyadame. Yoom nama taateeti? Yoom nama taateeti? Yoomirraa nama taate? Yoomirraa nama taate mee na himi. Ani eenyuun baanta warri jettan maqaa isiin dha'u ani. Maqaa isiin dha'u. Ani warri eenyuun baanta jettan never maqaa hin dha'u ani. Maqaa hin dha'u ani warra akkasii. Maqaan kaasu maqaa isii mana kiyyatti immoo. Maqaa isii ebelu jedhee moo. Isiin vaaraaliin naa kaafattu. Hadha vaaraaliin na kaafti boru ammoo vaaraaliin isii hin jiru jechuudha. Hadha namni 300 200 taa'ee ni daawwata. Boru ammoo vaaraaliin isii hin jiru. Akkas. Boru vaaraaliin isiidhaa hin jiru. Hadha vaaraaliin naa kaafattu. Boru vaaraaliin hin jiru haadha seenaatti dawwaltee kottuuti vaaraalii mana kiyyaa naa kaase. Hedhe. Guyyaa meeqa bar wallaahi warabbil kaaba kootu taap taapiif koppiliinki naa gootisi jettee na bilbilti bar. Isin haa dhageessisu. Bar harka biraa hafe miti gastii kan mana keetii miti gastii kan keeran nama na kadhattee bar an diduu bar. Gasti miti mana keetii miti gastii kan keeran nama na kadhattee an diduu bar. Bar barnaa isin ajaa'ibaa bar. Laala isin dhageessisa. Allaala argitanii nama bar bar wallahi gatiin kiyya qaaliidha bar argitanii laala laala. Nama kana hundatti bilbiltee silkii isii assalaamu alaikum jedhee jalaa kaasee jalaan dubban. Laala mee argitanii kun hundi miskoolii isiiti laala. Kan ilaala haadha boo'ichaa jechuudha. Sagalee isii isin dhageessisa. Haadha faaxee naa bilbili baalla. Argitanii? Haadha faaxee koo borsaa sitta bazzabtas ta'uu qabda ishee. Siifiin himaa wanticha ati naa bilbiliyaa gizee laayivii irraa baate. Haadha faaxee si barbaadee tani bilbili bannaatishin dee. Haadha faaxee naa bilbili gizee fixxu baakkishin qubna garaa si barbaadee tani achi. Wallaahi laaziim nan Laal aarsaa sagalee masiitu hin dhaggeeffadhu bara. sirragga. Haadha faaxee naa bilbili mee. Haadha faaxee koo enee maar argadhe ishee habiibati galbi yaaruu argee wanni jedhee fara ishee. Faaraa jechuudha. Faaraa barreeffama galatti barreessu hin beekne. Donqooroo. Nama kanaa bar. An kanaaf gatiin kiyya qaalii isin jedha. bar. Gatiin koo gatii qaaliidha. An nama qaaliidha. እኔና እናንተ ሰማይና ምድር ናችሁ። ሰማይና ምድር ናችሁ። ወል hin ወል hin እኔና እናንተ ሰማይና ምድር ነው። አልሐምዱሊላህ ገለተ ረቢ ወል hin መቼም tokkoffaa intala arsiiti intala arsiiti intala haati jechuudha odoo baxxaaniyyaa keessaa hin bahini akkamitti akka itti nama kabajan akkamitti akka nama waliin jiraatan akkamitti akka kabajaa ofii gutti kabajaa ofii eegan waannaa guddaan kabajaa ofii eeguudha waannaa guddaan kabajaa ofii eeguudha namni guddaan jechuudha kabajaa ofii eeguudha an nama kabajaa kiyya ofirratti beeku nama barcuma kabajaa ofirra jala qabee jiraatu Gite. Nama kabaja kiyya of jala qabee jiraatu likiskisiidhaa miti ያን ልክስክስ የማንም ልቅምቅም የማንም ፓንት አጣቢ የማንም ኩሽና አጣቢ የማንም ለቃቃሚ jechuudha distii axaabii jechuudha laqamqami maca bar distii kaayiroo kana keessa bar namni hundi irraa nyaatee booda ta'arraaf dusii jedhani bar rabbi naaf haa dhiisu. Distii hunda jechuudha namni hundi irraa nyaatee booda ta'arraaf dusii bar osoo fayyaa qabdu osoo dalagachuu dandeettu osoo hojjetachuu dandeettu osoo kaleen fayyaa si qabdu osoo hudduun fayyaa si qabdu namni hundi irraa nyaatee ka'ee booda ta'arraaf dusii jedhani bar rabbi naa haa dhiisu. Intala haati barandaa bultu jechuudha. Intala haati barandaa jiraattu. Sammuun kan keetuu donqooroon jechuudha. Sammuun kan keetuu donqooroon barumsa barbaachisa. Sammuun kan keetuu donqooroon yaada barbaachisa. Deemii dura aa baa caada baradhu siin jedhee bara nama baradhu. Gaafa namni si arrabsu gaafa namni si barreessu sagalee riikoordii bichaadhaan mataa nu nyaatte. Sagalee riikoordii bichaan mataa nu nyaatte barreeffama kana aa baa caa jedhii baradhu nama siin jedhee baraanin. Nama galata sii qabu baraanin. Nama galata sii qabu bar waan sii ta'e ofiin himu malee jechuudha. Nama galata sii qabu bar nama guyyaa takka kaayiroo tana keessa nama godhee si laakka'e heloo siin hin jenne bara. Nama heloo siin hin jenne bakka namatti sin laakka'u kaa bakka. Namatti sin laakka'u. Namatti sin laakka'u jechuudha. Gatii kana ta'eef nama guyyaa takkitti ani heloo hin jenneen jechuudha. Siif galaa miti. Gatii kana ta'eef barumsa dura waa barsiisuun duratti ofii kan keeti qubema tana jechuudha. Tapha seeraan hin barreessine tanayyuu jechuudha. Kottu ba ilma shirriqiidha. Naawuxa gimaata migim diggis. Isi wasaka. Maalii walloo jedhe isi qumaata. Ee ilma abbaan osoo guyyaa takka surree hin godhanne dhalche. Bushti. Dhageette kana waan ta'eef deemi qamacaa kan kee ofirraa miicadhu. Taani rabbiin kaayiroo keessa nan jiraachisin. Rabbi kaayiroo keessa nan jiraachisin natti haa gabaabsu. Yoo ani ilkaan sirraa yaasin. Rabbi kaayiroo keessa nan jiraachisin na haa gabaabsu. Akka uummata kaanii yookaan poolisii mana si fide yookaan mana jala dhufee si biraa deebi'a si fakkaate rabbiin kaayiroo keessatti waliin nu haa fidu. Rabbiin karaa gubbaatti hin oolchin hin bulchin waliin nu haa fidu. Qiciccittii tan teessan jechuudha taati guyyaa takka hin miicine san ajaa kan keessan jechuudha argite ajaa kan kee kan ati guyyaa takka hin miicine kan ati guyyaa takka hin dhiqanne san kan ati guyyaa takka bishaan irraa hin buufne san anatu akka miica seeraan si harrakee si miica jechuudha. Seeraan jechuudha argite shaawor jaliidhaaf shaampootti si godheetiin hammaam zayitiitti si godhee ana bareechisee si miica. Qiciccisii kan kee kaati miicanne san argite maqaan nu bade waan ta'eef. Beerri kaayiroon miicattu, beerri kaayiroon dhiqattu, beerri kaayiroon jiraattu nuun jedhan. Kanaafuu anatu sirraa miica. Don't worry. Anatu sirraa dhiqa. Bareechisee anatu sirraa dhiqa. Yaa intala haati barandaa jiraattu. Yaa intala haati barandaa bultu jechuudha. Yaa ta intala osoo haati nu osoo barandaa bultu duute jechuudha. Atis baran dama du'aa jirta silaayyuu. Eessa gayaa?